Yooyi ashamaa akkam jirtu nagaaf jaallu waaqayyo bakka jirtu hundumaatti isiniif haa baay'atu. Ani Boonsaa Addisuu Guuteetii. YouTube channel kanaaf yeroo ta'an subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa. Viidiyoowwan yeroo yerootti gadhiisnu dafanii akka isin ga'aniif mallattoo beelis banaa gochuu hin dagatinaa. Abbaa raajota sobduu Afrikaa. Gidduu kana abbaa raajota sobduu Afrikaa jechuudhaan BBC Afaan Oromoo dookumantarii kutaa 3 qoodee icciitii kanaan dura raajii Jooshuwaan hojjechaa ture dubartoota gudeeduu, namoota saamuu, namoota sodaachisuu fi wantoota garaagaraa kanaan dura hojjechaa ture icciitii kana baasuudhaan BBC'n dookumantarii kutaa 3tti qoodee dabarsaa ture jira. Icciitii haaraa kanas akka haaraatti ifoomsee jira. Gidduu kana sooshaal miidiyaa irrattis waa'een Jooshuwaa akkasumas raajota biyya Itoophiyaa haasaa biijoo yookaan dubbii gidduu kana ta'ee jira. Dhoksaan raajota sobduu inni guddaan hojii xuraa'ummaati. Kanas kan isaan raawwataniif bineensicha isa raajii wallaalchisaa isaan dubbachiisu sanaaf aarsaa dhiyeessu. Kun jalqabuma waliigaltee bineensichaa waliin raawwatanitti kan mallattaa'udha. Dubbii jabduu kanaa waggoota dheeraa dura Amaanu'eel Amoos dubbateera. Dubbii jabduu kanaa waggoota dheeraa dura Amaanu'eel Amoos dubbatee jira. Yeroo icciitiin raajii sobduu dubbatamuu hafuura qulqulluun walitti buuta dhiisi jechuun namoota lakkoofsa hin qabnetu arraba namatti haqata. Hundaafuu kan Jooshuwaa qofaa miti inni kan keenyaas erga nyaatamtanii isinii gala. Ammaaf gabaasa yookaan dookumantarii BBC'n dhiyeessee akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessina. Lallabaa wangeelaa beekamaa Naayijeeriyaa TB Jooshuwaa yakkawwan gudeeddii fi namoota gidirsuu keessatti bara dheeraa hirmaachaa turuu BBC'n saaxile. Barsiisaa amantaatiin Naayijeeriyaa darbee addunyaa irratti baay'ee beekamaa kan ta'e TB Jooshuwaa waggoota dheeraatiif dhoksaan yakkawwan gudeeddii fi saalquunnamtii waliin wal qabatan hedduu raawwachaa turuu qorannoo BBC'n ardiiwwan 3 waliin gahee saaxileera. Akka namoonni miidhaan irra gahee dhugaa ba'anitti Gaggeessaan waldaa warra wangeela guddichaa addunyaa kun namoota waggoota 20f dubartoota biyyoota garaagaraa ta'an hiraarsaa fi gudeedaa turee jira. TB Jooshuwaa waldaalee kiristaanaa gurguddoo addunyaarra jiru jedhaman keessaa tokko kan hundeesse yoo ta'u, barnootaa fi tajaajila TV irratti taasisuun addunyaa irratti hedduu beekamaa ture. Maqaan waldaa kiristaanaa isaa Naayijeeriyaa magaalaa Leegos keessatti argamu kun Synagogue Church of All Nations Squan jedhama. Miseensonni duraanii waldaa kiristaanaa 10 ol ta'an isaan keessaa 5 isaanii Biriitish kan ta'an TB Jooshuwaa akka isaan gudeedee fi ulfa ofirraa baasan dirqisiifamuu himatani. Himannaan yakka gudeeddii fi gidirsuu mooraa waldichaa Leegos keessaa dhaga'amu kun waggoota 20f kan turedha. Synagogue Church of All Nations himannaa irratti dhiyaate kanaaf deebii hin kennine. Garuu himannaawwan kanaan dura irratti dhiyaatan dhara jechuun waakkatee jira. Bara 2021 du'aan kan boqote TB Jooshuwaa lallaba wangeelaa beekamaa fi karaa TV barsiisuutiinis baay'ee beekama. Addunyaa irrattis hordoftoota hedduu qaba. Wantoota qorannoon BBC waggoota 2 darban geggeessee saaxilan keessaa namoonni baay'een ijaan argan Jooshuwaan daa'imman hiraarsuu, namoota reebuu fi cancalaan hidhuu dabalatee miidhaa qaamaarra geessisaa yookaan gidirsaa ture jedhu. Dubartoonni baay'een TB Jooshuwaa miidhaa saalaa isaanirra gahaa turuu himatan waggootaaf mooricha keessatti irra deddeebiin gudeedamaa turre jedhu. Gudeedii TB Jooshuwaa isaanirratti raawwatu hordofees ulfa dirqamaan akka ofirraa baasan taasifamuu himannaawwan jedhanis hedduu dhiyaatu. Keessumaa dubartiin tokko gara si'a 5 akka ulfa addaan kuttuu dirqisiifamuu himatti. Namoota hedduu waan ofiin beekan Jooshuwaan sagantaasaa dinqii fayyisuu jedhu guutummaa addunyaa irratti namoota miiliyoonaaf tamsa'uun akkamitti akka sobu gad fageenyaan ibsu. Dubartoota miidhaan irra gahee keessaa shamarreen Biriitish maqaan ishee Raahee jedhamtu umuriin ishee waggaa 21 taate barnoota yuunivarsiitii Biraaytan keessatti barattuu bara 2002 addaan kuttee waldaa TB Jooshuwaatti galte. Shamarreen kun bara sanarraa kaastee waggoota 12 itti aananiif akka warra duukaa buutotaa jedhamanii keessaa tokkotti mooraa walxaxaa Leegos jiru keessatti dabarsite. Nuti hundinuu waan akka jannata keessa jirruutti yaadama ture. Garuu nuti gaannaba yookaan jaannaba keessa turre.
Gaannaba keessatti ammoo wantoota fokkisoo ta'antu raawwatamu jechuudhaan BBC'tti himte. Jooshuwaatiin miidhaan saalaa akka irra ga'ee fi waggoota 2 adda baafamtee turuu dubbatti Raaheen. Miidhaan ishee irra gahaa ture hamaa ta'us isarraa kan ka'e mooricha keessatti si'a baay'ee of ajjeesuudhaaf yaalaa akka turte dubbatti. Synagogue Church of All Nation addunyaa irratti hordoftoota hedduu qaba. Kiristaantiif kan Imaanuel TV jedhamuu fi neetworkii miidiyaa hawaasaa miliyoonii daawwatan qaba. Baroota 1990moota keessaa fi jalqaba bara 2000 irraa namoonni kuma hedduun lakkaa'aman Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa, Kibbaa fi Afrikaa irraa imala amantaa gara waldaa kiristaanaa Naayijeeriyaa jiru kanatti taasisuudhaan dinqii fayyisuu Jooshuwaa kana ragaa ba'aa turan. Yoo xiqqaatee namoota daawwannaaf achi deeman keessaa 150 isa waliin akka duuka buutota isaatti waliin jiraataniiru. Duuka buutota duraanii 25 ol ta'an BBC'tti dubbatan. UK, Naayijeeriyaa, USA, Afrikaa Kibbaa, Gaanaa, Naamiibiyaa fi Jarman irraa ta'an muuxannoo dhiyoo kan bara 2019 dabalatee waan waldaa kiristaanaa keessatti isaan mudatee ragaa cimaadhaan deeggaruun ibsu. Warra miidhaan irra gahaa ture baay'een isaanii yeroo jalqaba itti makaman duuka bu'ummaan umuriin isaanii ijoolleedha. Dubartoota Biriitish irraa wanti kun isaan mudate keessaa gariin tiraanspoortiin ittiin gara Leegos Naayijeeriyaa deeman waldaalee kiristaanaa biroo UK keessaa jiran waliin ta'uudhaan Jooshuwaan kan kaffalamedha. Raahee fi dubartoonni gaafataman biroo hedduun keessaa waan keessa turaniif mudannoo isaanii kalt maqaa amantiitiin nama raatessuun waliin wal fakkeessiti. Jeesikaa Kaayimuun ammoo Naamiibiyaa irraati. Giraan keessa turtee waggaa 5 ol akka ta'e dubbatti. Jalqaba yeroo Jooshuwaan ishee gudeeduu umuriin ishee waggaa 17 ture. Walitti fufiinsaan TB Jooshuwaan gudeedamuun ishee ammoo wayitaa achi turtee si'a 5 akka ulfa ofirraa baasuuf dirqamtu ishee taasisuu dubbatti. Wantoonni ta'an kun boroo duubaanidha. Wal'aansi fayyaa nuti keessa turree waan nu ajjeesuu danda'u ture jechuun BBC'tti dubbatti. Dubartiin gaaffiif deebiin taasifameef biroon waliin ciisuun yoo didan shiboo elektiriikaa fi alangaatiin wayyaa irraa ol qabamee osoo walirraa hin citin garafamu. Imala jireenya rifaasisaa, goyyomsaa, gidiraa, sodaachisaa fi walxaxaa nama amantaa baay'ee cimaa ta'een jaarraa 21ffaa keessatti raawwatame. Du'a isaa waxabajjii 2021 ture irratti TB Jooshuwaa seenaa Afrikaa keessatti paastarii baay'ee dhiibbaman keessaa tokko akka ta'e dinqisiifatame. Hiyyummaa keessa ba'ee impaayera wangeelaa, gaggeessitoota siyaasaa, namoota beekamoo fi taphattoota kubbaa miilaa baay'ees deeggartoota isaa godhatee jira. Haa ta'u malee yeroo lubbuun jirutti bara 2014 gamoon mana keessummaan amantaaf garasitti imalan keessa bulan jigee yoo xiqqaate namoonni 116 du'uun booda falmiin tokko irratti ka'aa ture. Qorannoon BBC'n taasise kun miidiyaa idil-addunyaa Open Democracy jedhamu waliin kan geggeeffame yoo ta'u, namoonni duraan waldaa kiristaanaa sana keessa turan hedduun dhiyaatanii yoo dubbatan isa jalqabaati. Ragabaatonni keenya Naayijeeriyaa irraa kan ta'an hedduun miidhaan qaamaa akka isaan irra gahee himatu. Keessumaa yeroo tokko waa'ee gidiraa qaqqabaa jiru mormitee dubbachuu isheetiif akkasuma viidiyoo waa'ee gidiraa kana ibsu YouTube irratti maxxansuu isheetiif itti dhukaafameera. Gareen BBC bitootessa 2022 mooraa waldaa kiristaanicha Leegos jiru daandii uummatarra dhaabbatanii viidiyoo waraabuuf yaalan eegdota waldichaatiin itti dhukaafamee saatii baay'ee fidhamanii turan. BBC'n qorannoo geggeessuuniif himannaa irratti dhiyaateef deebii akka kennuuf Skwaan gaafatee jira. Deebii hin kennine garuu himannaawwan kanaan dura TB Jooshuwaa irratti dhiyaatan haalanii jiru. Raajii TB Jooshuwaa irratti maqaballeessii sobaa dhiyeessuun waan haaraa miti. Himannaawwan dhiyaatan hundi ragaa qabatamaa dhiyaatanii hin beekan jechuun barreessee jira. Lammiileen Biriitish BBC'tti dubbatan akka jedhanitti erga waldaa kiristaanichaa keessaa miliqanii booda miidhaa isaan irra ga'e aangawoota UK'tti gabaasanii jiru. Tarkaanfiin fudhatame garuu hin jiru jedhu. Dubartoonni miidhaan irra ga'e baay'een ammallee bahanii dubbachuuf akka jiran akka amantu Dubartii aneekaan. Dabalataan namni lammii Biriitish ta'e tokko fi haati warraa isaa erga waldicha miliqanii booda namoota poolisiidhaa ofiin jedhanii fi miseensa Skwaan ta'an yeroo qawweetti dhaqabanii doorsisan waraabuu dabalatee gidiraa isaan irra ga'ee ijaan arganii fi viidiyoo
British High Commission Nigeria keessa jiruuf iimeeliin ergee ture. Erga iimeeliin isaa kana keessatti namni kun haati warraa isaa Jooshuwaatiin miidhaa saalaa fi gudeedamuun deebiin irratti raawwatamuu ibsee jira. Lammiilee British biroon ammallee mooraa sana keessatti gidiraan irra gahaa jiraachuu koomishinichaa akeekkachiisee jira. Namni kun ammallee tarkaanfiin fudhatamee hin jiru jedha. Waajjirri dhimma alaa UN himannaa kanaaf deebii hin kennan. Garuu tuttuqqaa saalaa fi miidhaawwan baargamaatti lammiileen British irratti raawwataman dabalatee gabaasawwan yakkaa hunda baay'ee dhimmee akka hordofuu BBC'tti hime. Skowaan geggeessummaadha warraa Jooshuwaa Eveelii jalatti har'allee itti fufee jira. Adoolessa 2023 keessa imala gara Ispeen taasifame tokkos dura buutee deemteetti. UK darbii irra deemtee ture yeroo umriin ishee waggaa 17 jiru Skowaanitti kan makamte. Anikaan ammallee namoonni miidhaan irra ga'e baay'een ba'anii dubbachuuf akka jiran akka amantuu BBC'tti dubbatte. Gochaawwan Jooshuwaa saaxiluuf tarkaanfiiwwan dabalataa ni fudhatamu jettees abdii qabdi. Namni kun hojii kana fakkaatu maaliif yeroo dheeraatiif raawwachaa akka ture Synagogue Church of All Nation irratti geggeeffamee jedhee amanaa jette. Yooyi ashamaa akkam jirtu nagaaf jaallu waaqayyo bakka jirtu hundumaatti isiniif haa baay'atu. Ani Boonsaa Addisuu Guuteetii YouTube channel kanaaf yeroo ta'an subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa. Viidiyoowwan yeroo yerootti gadhiisnu dafanii akka isin ga'aniif mallattoo beelis banaa gochuu hin dagatinaa.